tipo sabi sa gantanja akala ko sa Europa di may ko ni sopo para kumala mas sa Europa akala ko sa Vietnam at sa sabi para kumala mas sa gal akala ko sa Iran sa abang ko nasan para kumala sa ko tipo apri sa gumi sa di samsa sa radio jan di ka uya sa mi sa esin samsa pura أمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قبل أن نخلي سلامة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيجان قرتي سلام ترى عند الكبر دي بودا. جباب سي وأنت كافي لما جيت إن شاء الله سكنتات هي الرس سكنتات وايتين كبا. قبل سخين يا حمزة بورنا. نما قرتي علماء غاري نبرا كابو Amzan Borana nama garte khaysatu ummata islama bira ulfina gudda qabu nama garte biyitanaf gehe namni san tabate gehe garte lakawme dumumti Hamza Borana jechun nama garte qallali khanatti dagatamu malemiti lugad bichudaf wanni namni san biyitenyaf ulama e biyitenyatif Hamzan Borana gumati inni gumacha ture wan hammanatti shalagamu jechuda gaafa gartee islaamummaa irra miidhaan geesse jechuudha zamana gartee mallas biyya bulchaa jiru sanis dhiibbaa ummanni mootummaadhaa islaamarraan gayaa turan Hamzaan Booranaa nama islaamaaf sagalee tahaa ture jechuudha akkuma zamana ummata oromootiifis sagalee tahaa turetti Hamzaan aktivistii islaamaati Hamzaan Booranaa aktivistii islaamaati nama gartee islaamaaf sagalee tahaa ture nama gartee ummata islaamaa bifa danda'uun ulamaa'i biyya teenyaa hunda isaanii jechuudha takka takkatti bira deeme ulamaa'iin Hamzaan Booranaa hin dubbisiin hin jiru jechuudha dhugatti Hamzaan ilaa gandatti ulamaa'iin biyya teenyaa Harargee Arsii Wallaggaa Jimmaa Booranaan ulamaa'iin Hamzaan Booranaa waa'ee amantii irratti wajjin hin mari'atiin hin jiru jechuudha nuti Hamzaan dhugaa dubbachuudhaaf olmaa gaarii nu bira qaba. Hamzaan Booranaa nama laaftuudhatti irraanfannuu miti hoggaan akkana jee namootan biraa in irraanfannaa jechuu xiyyaa miti dhugaa dubbachuudhaaf Hamzaan akka amantii teenyaatti Hamzaan nama amantii teenyaaf osoonii fi